Jaaladhu malee hin amanini, akkuma bifti wal adda namnini. Kaan diimaa, kaan gurraacha, kaan doomaa, kaan qoricha. Yaadaaf ilaalchi garaa, kaan olii, kaan gadi, fakkeessee cocorree, tokko ta'uun danda'u garaan haadhaa burree. Kaan akka namaatti yaadus, kaan akka bineensa, gochisaa laallaan nama ajaa'ibsiisa. Inni tokko nama ta'eef namaaf yaada, inni tokko rakkisee fayyadamuu barbaada. Akkuma yaadaan faallaa hojiin isaanii gargari, tokko sabaaf agabuu oolaa, tokko galgalaaf ganama barii, sobaan ummata awwaala. Daaraaf daqiiqaan hin ta'u walitti naquun, wal fakkaataniif waliin barbaadda, argamni isaaniitu turreen adda. Kaan kaabaa dhufe, kaan kibbaa dhufe, kun bahaa dhufe, kun lixaa dhufe, wal ta'uun danda'u ilaalchi walit dhufe. Dhugaa sabaaf kaan maraataa fakkaate, walitti naqannee jiraannaaf kaan soba gurra guutee, fakkeessee jiraataa dhugaa fakkeeffate. Ilmi namaa ka bilisa fakkaatu bifaan ilaalamee miti, gocha isaatiin kan namni jaallatu. Zabanni ammaa zabana ajaa'iba, haqaanii fi safuun wallaalamee, hiriyaan abbaa kabajaa dhabe, xiqqaaf guddaan addaan wallaalame. Hiriyaan haadhaa kabajaa dhabde, zabanaat jijjiirame, arrabni haadhaaf abbaa malee kan biraa dhabame. Ajab kan ammaa nama dhiba, sobaaf dhugaa addaan wallaalama, wallaalaan halkaniif guyyaa lallaba, kanaaf dharri dhugaan jijjiirama. Kanaaf harka facaafna bakka qabannu wallaalle, amantaaf kutaan wal nyaanna, firaaf diina addaan wallaalle. Kanaaf harka facaafna bakka qabannu wallaalle, amantaaf kutaan wal nyaanna, firaaf diina keenya wallaalle. Aadaa fi safuu Oromoon qabu daganne, keenya wallaalle kan alagaa amaleeffanne. Keenya gadhaabuuf hayyuun itti maraata, wallaalaan ollaa inirraa walitti laaqqata, afaaniin sossobeet dhugaa sabaa gurgurata. Hayyuu dhaga'uun dirqama, gadhaabuun ni jabaata. Diinni kaabaa dhufe nu seenee kan nu cabse, biyya keenya laaqee dugdaan lafa nu buuse. Hamma nuti lafaa tirannu summii lafa qabsiise, firaaf diina addaan wallaallee gandummaan wal nu nyaachise. Erga sirni gadaa keenyaa cabe, hayyuu dhagahuun ni jabaata, beekaaf wallaalaanis akka arketti walitti laaqqata. Hayyuu dhaggeeffannu malee sirni gadaa keenyaa gadhaabuun ni jabaata. Erga sirni gadaa keenyaa cabe, hayyuu dhagahuun ni jabaata, beekaaf wallaalaanis akka arketti walitti laaqqata. Hayyuu dhaggeeffannu malee sirni gadaa keenyaa gadhaabuun ni jabaata.